Maali maali Kana? Taanu yallaa kan biraatti siin jira homaa kanan dhiisi. Maqaa keenya siin jaanis hin eegalee natti maka. Maal nutti qabu? Bari innaa jaalatee sanii. Itti dawwalee maskinicha san. Daruuri maskinicha sanitti heerumuu hin qabu. Garuu sanis yoo akkanuma ta'e. Akkaan godhu qabu ijoollee sun jara sadan jaalala tokko keessan irraa yaamatti illee kanaas qormaata irraa godhadhee waan inni naan jiru kanaas irraa as asii yaamuu qaba. Waan inni naan jiru. Yoo isaan sadanuu gosa yaadni isaanii gosuma tokko ta'e irraa fatanamee tawakkalachuun qaba kanaas. Yaamta yaamta yaamta. Hello yaa lubbuu. Akkas hin jenne irraa haadha jettu takka bin seegaati. Kottu mee dafiti amma kaafteeriyaatti hin seegu jira. Mataama kaafteeriyaa sanitti hin seegu jira kottu. Ee ajaa jibduu jibduu takka kan si barbaada ajaa jibduudha. Yalla yalla daqiiqaa keessatti ammaan tana kottu. Hanguma xiqqasha muraasa daqiiqaa wajji haasofnee kalaas deemta. Kottu kottu as ka'e. Fayyaa jirta? Ee akkam. Akkami? Fayyaa. Fayyaa. Akkami? Nagaa. Maali maal taatee xiqqatti daddaftee irratti illee himtamu? Yaaboo waamaatii miti. Yaaboo waamaatii miti. Ani maal siit walitti yaadamee haasawama xiqqaa tokko waliin haasawame jeeti. Haajuma ta'e qofa. Kalaas haajumti yaadteeti. Kiristaanaan bareeddu hin jettu. Bareedduudhaan. Bara waan biraatti nu dhidhoo maali jeeti? Bara hojii takka dirqama kan sila osoo hin xumuriin dafeetiin yaamni sun kee kanaa fiigaa dhufe beekte. Kanaafuu fa'aatis sitti na eeguu keetti hedduun siin galata fudhatumaa. Dhumaati miti haajumti yaa fi haajuma ta'e waliin haasa'uudhaaf. Rakkoon qabu haajaa ta'e tuuf. Akkas hin jenne ati garuu siin jaaladhaa siin jaaladhaa siin jaaladhaa armaan jetta anillee siin jaaladha sunan hin jaa mee yaada akkam naa qabdaa mee yaa jaalalli keessan akkamiin na jaalachuu keetimeeti. Isa jaalala jaalala yeroo hundaa jaalala keenya kana maaliif haarawa gootee yeroo hunda natti haasofta? Jaalala akkumaan dur siin jedhanitti jaalala keenya akka isiin galma geessu akkasii godhaati achi gubbaan abbaan kee amma si dubbisaame? Bara abbaan kiyya halkanii guyyaa natti walaa irraa kootu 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 jee. Saniifin waan mee ati mee sumarraa ilaala jeetiin jaalala numatti akkanaa qabdu na jeetiin kalaas asitti si ammadha. Santaanaan jaalala an jaalala keetiif beektiin bakka guddaadhaan sii qaba. Kanaafuu jaalala tanii tan akka isin galma geessu godhuudhaaf yoo biyya tanarraa biyya sana jijjiirannee Ameerikaan sun hedduu biyyatti jaalalallee sirriitti hordofan. Ati garuu mee jaalaluma akkam naa qabda biyya akkam noo jijjiraachuudhaaf akkam jechuu keeti mee naaf mee naaf mee hundaaf. Jaalala beektee jaalaluma dhugaati. Ati immoo akka achi deemnu qofa irraa nuuf fixi. Yeroo hedduu jaalala teenyaaf wanni as arras jaalalaa fi maal jennee jaalala teenya tanatti ol kaafnee gad teessinee waan jennu hin qabdu. Kanaafuu isa irraa nuuf fixi hojii deemna. Waa'ee jaalalaa guddaa immoo bakka itti as nu eessa. Ameerikatti haasa'u. Yallaa nageetti. Nagaatti ammaan tana ni jira abbaa kiyya na yaama jira. Hayyee nagaatti deemeetti jira dhageessi. Kanaafuu abbaa kiyyatti na yaama. Si biratti hin fiigaa itti na dubbisi. Yaaboo dhiisi kunis akkanaan jami hundaafuu boruun kaanittis dhaqame. Argaa bakka tokko na dhufne beekte xiqqishu mana keessa taa'uunis nu dabbarennee yaada jijjiirrannee dhufne. Saniifuu gaamee har'a maal fakkaatti mee naa himi kaa waan takka takka beektee gisee manaa bahan haala wal dabarfachuun jireenya waan jirtu tokko keessa wal daddabarfachuun wooma jiraati. Saniifuu mee naa odeessi kaa maaltu jira waan haaree akhbaara haaree maalirra jirti? Yeelay wooma jiraati yaada wal dabarfachuun wooma jiraate jirees bidanullee yaadumaan si dabarsa jeetii yaade. Geeleetii qaali maal taatee taa mammartoo mataa mammartee akkana akkana hin jedhin aniitu jechuun saahiba jechuun geeleedha gisee jaan akka kafana keetii takka ni beekta ana mana siif geelee ta'ee waan takka yoo wanni taate maaliif mataa mammartaa narraa isin qaanfate yaada nan dabarfachuu feetu mee naa himi naa haasa'e naa dabarsiin siin jaa waan takka narraa sodaatin ana jechuun mistira keetiis waa hunda keetiis ana amma waan yaada garaa kiyyaa guutuu siif hin hima naaf ibsi taasisaa maal narraa sodaattaa mataa mammartee akkana akkana jettu saniifuu naa himi waan takka narraa sodaatin. Waan tana jetteef yaa galatti jesilaa'us malee namaatti ibsachuu hin qabaa miti geelee miti geelee. Akka lubbuu xiyyaatti ati nama sadiin narra wal qabe si jaalanna jedhanii nama sadiin narra wal qabe. Sanuma keessaa kan filadhuu dhabeen abbaan kiyyaas waan Ameerikaa jiru jecha abbaan kiyyaas kan Ameerikaa si fiduutti malee kaan ta'e akkana heerumnee jee waadaan seenee fi jira abbaan kiyyaa beeku. Kanuma keessaa fuumee kanaa ta'u kaasumaa jiniin mari'adhee akkasitti waan isaan naan jaallee akkasitti himee akkasitti kalaas yaada kanaan si himaa fi yaada jedhu. Waan biroo waan takka takkaaf hin rakkatin. Garuu namni ati jaalatte sadeen kun beekaa takka lama sadii yoo jaan wanni sadii jechuun waan guddoo. Sadeen kana keessaa hundi tokko ka takki waa duddugu tahaa, ka waa aarsu tahaa, tokko keessaa beeki namni nagiyaa hin dhabamu. Ni beektaa? Saniifuu isaan sadeen kana keessaa ati kami kaka nagiyaa si fakkaatu. Hin yaalamoo hundi isaanii warra amma mataa firii godhee jala ciree kofa ofirra ol qabaa deemu kana moo warra akka meenaan warra akkamii gisee ati ilaaltu akkam si fakkaata jettee yaada mataa keetii. Namni wanni ati hin beekne ani niin beeka jee hin danda'u. Wanni abbaan taane abbarra beeku guddaadha itti Oromoo. Galee. Eegaletti dhugaa baanta kan inni sin ijoollee tokko tokko iyyaalumaa dhiisi tokko maskiina tokko garuu immoo shaaxira sadeen kana. Sadeen kana yaa geeleetti jechi tokko shaaxireetti tokko iyyaallo fakkaateetti tokko miskiineetti. Hayyee ati ayyinuma ajaa'iba qabda. Yaa geeleetti duuba ka shaaxiraa san maaliif hin jaalanne ree shaaxira kan itti sammuu teetii yaadde san maaliif hin jaalanne? Namni shaaxirri garaa isaa keessatti hin beektu waan maal taatee jechuudha. Shaaxiraa sanas siif himu keessi isaa bidaadha gubbaan isaa shaaxira. Maskiinni san immoo keessumaa fi gubbaan maskiina. Iyyaalloo san immoo guutummaan isaatu hin jaalanne. Hayi, ati duba nama akkasii san nama badatti hin dhoytuu shaaxira jettee naa hin ta'a. Amma kan isin jiru wanta akkasii hin beekta. Nama nagayaa, nama keessinis gubbaanis nagayaa, nama kaayyoo qabu, nama fuuldura isaa yaadu. Eenyu kasii bilbile? Eenyu kasii bilbile? Shaaxira. Shaaxiraa sii bilbile? Shaaxira keessi maskiinaa san. Shaaxiraa sii bilbile? Wayi, jafi jalaa kaas jalaa kaas waan inni sii ijoollee Jalaa kaas jalaa kaas. Hello. Hayyee. Nagee fayyaadha. Mee eessa geesse? Mee jirti bareedduu? Sin agarra haa. Anaa fi galatii takka hojii jira. Gubbaan seente moo jalaani? Ee haa gubbaan hin gasseeneeti. Mee isin jirti siif geelan teetun? Achi gata taa'u jira gadi malee hin godoo. Ee. Hay. Ee isin arkeetiin jira isin warra jiru saniimi. Fooxaa lamaan xiqqoo wal fogolee dhidhaa tura takka xiqqoo keessatti akka ashiitaadha takka xiqqoo keessatti akka adiidha isaan saniimi. Ee. Ee. Ni beekaa. Dafi dafi. Kalaas daqiiqaa keessatti dafi. Dhufe dhufe kalaas. Aboo isin arkeetiin jira dhufe. Kunoo sana sana ijoollee. Yaa galee maali maal taate? Maali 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 maali? Kana? Maali ijoollee? Yallaa kan biraatti jira homaa kanan dhiise yaa. Kana kun sadaffaati moo kan lammaffaati moo kan? Kan lammaffaati. Bareedduu. Akkami? Nagaya. Fayyaadha. Hai geelee akkam isin akkami naguma qabdanii isin? Maashaallah armi jirtan kaa? Awwaani babbareeddanii kan maashaallah. Ati nama qabda ati ati nama baalamtee akkamitti biyya biraa akkamii nama jalaan seena gubbaan seena namni maal taate? Hayyee gaa bareedduu barraan har'aan tana suma wajjin haasoo dhufee bakka tan laalle bakka bareedduu akka bashannaa tana kaa. Yallaa ati akkamitti jajjarin kaatu? Hin jarjarin akkam isa jaalalti jarjaraaf kan qabdu jan jaalala giseen sun wajjin mata ruufadhaan siin jeenii siin heerumin siin meetiin kasiiti gaa jaalleti maal taate yaa'oo. Geeree atillee ni miif ilaalu mucaa hin heerumin jaaluma wajjin mata ruufadhaan tun yaa'oo. Heeruma kana itti jarjarti yaa'oo. Si galee galeeti. Maqaan keenyu siin jaan. Oh, maqaan keenyu siin jaan. Eh? Jaarmaan silaa gumaa nan godhu. Eh, maqaan keenyu siin jaan isin eegalee natti maqaa. Maal? Bari innaa jaalatee saniiti bar maal taate? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Maal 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 ta'e? Dadhabe. Yaa Rabbi. Geelee tiyyaa jennaani na kabaltee na biraa isa. Jara dhugaa. Shishaa dhugaa. Haadhira jee kan jaaladhus si jaaladhu. Booda kun mana dhugaa jedhu dhaqee dhuguun geelee tiyyaa akkasii na darbitee na biraa fudhate. Wayyaa Rabbi, Rabbumaatu nasiiba kiyya kana saree baadiyyaa na godhe. Yaa Rabbi, akkiin godhumma. Shaaqirri akkana na godheemi. Maskiitti baadiyyaa sanitti adisaan na qabe duraanuu maskiitichi akkasii na godhu sanitti hun bilbilee. Kalaas irra naa wayya. Inni san garuu maskiina garaan isaallee keessa isaallee maskiina. Duraan tokko takkatti godhee dheeraan dheeraa sanis waa takka faayidaan qabu. Inni numaatu Amar kuma na geessi ammumatti. San qabeenyuma kiyyaa deema malee wayii na jaalachuu deema. Maskiinni kun immoo anaas dalagee si danfisaa. Kun immoo as taa'ee deemee tiyya biratti sijaaraa naan dhufa. Itti dawwaleen maskiinicha san. Garuu maskiinicha sanatti heerumuu qaba. Garuu sanis yoo akkanuma taate yoo inni akkana godhe yoo ka'ee addanni jirutti dawwalee bira dhaqee yoo qaxitaa irra bira dhaqee garuu isaa wal maratee haala kiyya akka dubarri irra jijjiiree kanaaf osoo ganda keessa intala akkana gurbaa sana akkana godhee keenya ishee akkana godhee jee gandi kee ganda keessatti fiinetti dubbiin ammaan tanaa mana urtee baati tajaan sani. Kalaas akkasitti qaxxitaa akka osoo dubbiin daftee mana urtee baanetti achumaa kaasa sana jechuun dhiisanii kana bira dhaquu qaba daruurii mana manatti itti dhaquu qaba. Kun dawwalaaf ammaan tana. Akka dubbii takka hin dhageenye lukkulee dhagaanatiin qalan surree baatii dubbiin ammaan tanaa mana urtee baatii tajaan san san dubbii dhugaati. Waan irraa ja'aniif ammaan tana naa galteetti. Amma itti dawwalchuu qaba. Bilbilte mangiste. Mangistiitii akkamiiti? Fayyaa qabda? Yaan si qaba yaa lubbuu kiyya. Garuu immoo irraan tana si arguun waliin wajjin akka naaf itti garuu waan hundaafuu si arguun barbaade irra. Waan qabu rakkina rakkoon qabuuti ati nagahumaaf himi. Ee yaa lubbuu nagaya lakkisee hojjumaanii wal arguu barbaade ajaaja jabduudhaaf anumaa dhimmumaa naaf siiti lakki rakkoon qabu waan hundaafuu eessa jirta mee sitti hin dhufa. Ah manumaan jira na kootu manumatti yaa bareedduuti sin eegaanuu seegutti hin jira. Hayyee sitti hin dhufa yaa habibi yaa lubbuu kiyya amma daqiiqaa kana keessatti daqiiqaa shanii kalaas wooma xiqqeessu kalaas an uffadheen jira kalaas amma daqiiqaa keessatti dhufa wooma galatoomi manuman eegi gaayyee. An akkaan si malee jiraan na beektaa misa an si barsi malee ijji tun naan biramtu kalaas yaa bareedaa kiyya amma dhufaan jira humaa nageetti. Badee miidhaa miidhaa irra osoo dubbiin mana uttee fiinatte qaxxitaa osoo geelee wayi geelee ta'e waliin jaama kalaas. Bira dhaqeetiin isa wal argee bashannanee koo waan inni naan jiru irraa fudhadhee jala aboon san kiyya asi kenna yaa miidhoo san kiyya ani barbaada. Amma qaxxitaa daqiiqaa sun keessatti. Way guddina immoo na qabatte. Ana takkaa dhalaa iyyaan argin beeku. Yoo natti ol seenanii kan asbisumatti ol seenee maal Uummanni nu jiru qabu. Fitinaadhaaf ga'anis manaan jira jeen akkamiin nyaataa qabu. Ani telefoon narra cufti block narra gooti. Har'a maaluma dhageessee kan na faarsite laata? Hagaa silaa'uu wooma lama callaadha isiin kun. Hin babbaqeessamee akkuma silaa dura joonuu hin beeku barammaan. Akkam bareedu nagaa. Mee akkuma fedhee waa ta'uu mee dhumaan eega. Wayii. Silaa hin banuu qabu jedhee. Haa. Maali mana jirtani dhaqee harka dhukkube wayi. Sibiila qabaadhee sibiila. Lakkii bar mana jirra hayi. Maali mana keessa jirtanii mooraa fuu jirtan. Lakki bar. Harkina dhukkube sibiila qabaadhee sibiilaan tumulaa. Fulaan hin dhageeni bar taawwatiin jira Nagaa. nama biran ta'e akkam nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Jirta. Taa'e haa bareeduuti. Fayyaa. Abu maaliif yaaddisa? Lakki bar amma anumaa seeku jiru anumaa olaan addooyitee akkam jette sila. Waan baay'ee iddoo gaana si jaalladhu tokko kan jaallattu isaa. Lakki bar akkasii miti maaliin sii makaa bar yaadna hedduu tan ajjeesee ni ta'a. Maal na yaadda gosilaa na yaadda tokkitti lulaa deemee irraa bantaa. Lakki bar ijoollee ollaa takkaatu fulaan adda addaa yeroo meeqa ol keetiin bana ol keetiin bana hin jiran ulaa daddaanii baafatanii beektu. Saniifuu isaaniin see dhiifama garuu baroo kiyya isa baroo daboo kiyya. Yalla booda dhiifama Garuu qalbii keessaaf sumaan qaba. Akka ati dhufu jirtu amma ati naa bilbiltee nin dhufa naan hin jenne qalbii keessaaf sumaan qaba ijoollee tana xiqqoo na washashe malee. Yalla homaa rakkina hin qabu eegumatti dhiifama naan jettee homaa dhiifama. Silaa amma anaa fi takka haasa'ee hin beekne irra gadi siqeetuma haasa'ee karaa baay'eetti ba'a. Akkam eettila? Nagaa. Fayyaami. Fayyaa. Yaa'u haa yaadni hedduun jeese yaa'u. Hin beekne bar jaba gisee ol seentee sanuma deessite amma maal taasisiise maal dhageesse? Lakkii isin deessine namaan akka qixa kee jabeessuu wayii jiraate. Lakki. Abbooti karaan sinee inni birgaruun. Maali? Maa namni haa hayni achi ni ta'e duba nama wal jaalatu tokko nama bira dhiyaate ta'a malee achi fagaatee teesse an duba naasitti kisii bu'u qabu sitti akkasii bu'u. Sirrii dhugaadha garuu haa dhibee isaatis namni haa amma xiqqoo amma nama walii wal barutti. Ati duraan waan kanaaf oobsita. Garuu immoo maqaan kee kun hedduu natti tole. Silaa oobsituu naan jaalillee anillee wayyuma. Hedduutu jedhiifama kanas hin jechuu kiyyaaf maqaa kana wanni obsituu sin baasniif ati hedduu waan obsa hin qabneef bilbilaan hedduu yeroo meeqa sittiin bilbila bilbila kuma tokko sittiin bilbila. Barruu hin as keessa na seente. Yaa obsa dhuguma keeti. Garuu waan hisaaba kanaan abbaan kiyya mataa na nyaatu kanaaf jechaadhaan bilbila kanas anumaan cufaa kolaas bilbila kana hedduu namaa hedduu waan haasawuun guddifneef sanumaa jechaan dhufe ati garuu maqaa kee kana mee warra keessan kitaaba irraa sii baasan moo haaluma kanaa wajjin waliin madaalanii sii baasan sun. Oo jireenyuma keenya kan fuulduraa kanaaf si laalaniitu rabbiin qalbii isaanii keessa naqeetu maqaa kan naa baasan. Maashaallah maqaan kee kun bareedaa garuu anillee akka waan hunda obsu ganuma na agarta garuu waan hundaaf anis maqaa san irraa qayyaruu qabu obsituu akka naan jettu barbaade. Uumaa miti inshaallah. Atillee rabbi obsa rabbi sitti haa naquun jedha. Ammi walumaanuu. Saniifuu gaa bareedduuti. Eega warri keessan siin baasiniifuu arra keetiin obsituuti isin jaa obsinaanti. Akkam? Wallahi maalumaan siin jaasa yaa obsa akkumaan jee si galateeffadhu hin qabu barati galata kara kumaan si haa abboora kumaatiin si dhiise biyyaa kanatti maan dhiisa. Jaalala hedduu gartee galanni hin barbaachisu ni beektaa. Yalla yaa obsa arraan kana waa jabduu haja jabduu takkaatan si barbaade. Nama bareedduuti hajaan jabduun tun maal? Maaluma? Lakki haja jabduun tun dhimmumaa naaf siiti malee garuu waa haja jabduu guddoo sanii garuu tuma jaalalaa kana waan irraa si hin qabu. Hooma nagayaatii fi maali naguma? Ee waa karaa kiyyaatiin nagee walumaan jaagaa yaada keetis hin beekne garuu. Yee. Siffiin maalumaan na qabatee maalumaaf deemtidha. Maal jiru? Meerumaan gaafadha. Maal jettee ayyee? Lakki umaan jenna yaa obsa jaalalumaa naaf jidduu tana arra 2000 fi khalaas 2000 isa gaafadheeti dhufe amma. Aya duboo lamaan kun maali? Maal na gaafachuu barbaade? Ati mee yaadni ati naa qabdu waan akkamii? Ati dhugumaan na fuudhuu deemta moo na taphachuuf moo na jaalatteetuma dhugaan na fuudhuu deemta mee yaa obsaa takkituma tana naa himmee lamaanuma tanaan si gaafadha. Egaa bareedduuti. Gaaffiin ati na gaafattu kun gaaffii bareedaadha. Garuu anis wayin sitti himuu barbaade. Sirriidha anaaf yeroo duraatiif tan qalbii tiyya yookaan onnee tiyya na seentee jirtu si waan taateef hedduun si jaaladha waan ta'eef. Anis ati amma na fuudhi jette. Amma si fuudhuudhaaf hojjedhee qabeenya harkaan qabu qabeenya ittiif dandeenyu hin jiru. Harka warra kiyyaatiin jira warra keenyaatiin jira. Barachuuttiin jira. Saniif ani hedduun si jaaladha ati garuu waan Ammaan barnoota kiyya xumuradhee fixadhee hojii argadhutti kan eegduu natti hin fakkaatu. Egaa bareedduuti yaadni kiyya kana. Garuu akka nama laalu kanatti yaadni ani sitti ibsadhe kun hin taane. Lakki yaa obsaa kiyya. Garuu ati yaada akkanaa kana sammuu kee keessaa yaaddee homaa rakkina hin qabu manaa taatee waan hundaafuu siin eeggata homaa cinqii takka qabu hin jijjiirree bara akkuma keetii kan akka keetii kanaa ta'e hin jiru. Homaa homaa hundaafuu wayya nageetti. Homaa rakkoo hin qabu baay'ee galattis eegee yaada kiyya kana naaf fudhattee naa taqabbalte anis hedduun si galatoomfadha. Hayyee. Ammaan barnoota fixutti gaa inshaallah Rabbiin waliin nu haa tursiisuun jedha. Hayyee anis barnoota kiyya kalaas fixadhee inshaallah waliin deemina homaa. Hayyee. Kalaas deemina deemina. Inni achi inni haa taaree amma. Ee ee khayr. Hayyee gasin gaggeessa rabbi.